Joyyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltii miidiyaa sagantaa qaanqee shoo torban torbaniin keessummoota fudhatee isiniif dhiyaatu kan torban kanaas har'a keessummaa caamaa tokkoon isiniif qaba. Gama keessummaa kiyyaa tottoon darbin dura kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Ergaan keenya yoo sitti toltes hiriyoota keessanii raabsuun dagatina sagantaa keenya torbaniin turannee isiniif dhiyaannu kan torban kanaas ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate buusaa gonofaa Oromiyaati. Buusaan gonofaa Oromiyaa balaa nam tolchee balaa uumamaa hawaasa keenyarra ga'u baraaruudhaaf yeroo tokkos ta'e yeroo lamas akkasumas miseensa ta'uun baatiin hawaasa keessan cinaa dhaabbadha. Lakkoofsa bilbilaa kanaan buusaa gonofaatti qalawu godha waan dandeessaniin utuba. Keessummaan kiyya har'aa artist Tafarii Salaalee milishaa duriiti. Jajjatee hiree gara waltajjiitti dhaabbata. Tafarii dhufaa jira abbaa afroo yooyyaa. Salaamtaa milishaa ta'e kun. Wataadara maali? Amsaalaqaa dhiifama laagora. Agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Shaambal Tafarii magana gaa nuftan. Shaambal mitaa Amsaalaqaa. Wataadara kee turtanii turre. Eeyyee. Waggaa meeqaaf? Waggaa 12. Yeroo lola kaabaa sana muummichi ministeeraa waamicha godhe akkamittiin deemnareeti? Deemira. Deemira garuu nan gale. Marfiin gaafa dhukkoo manatti galteera. Marfii jalaa yeroo dhukkoo kan mariin fireeniin harkaa bade maqaan nu sitti miila. Malee simbite. Malee sudaan qabu. Maaliif hin beeka keessan ture. Gaafa gugugugu yeroo Tafariin dhaqqee ana sirbansi. Akkasi garuu maal seete? Gaafatashi dubbichi dhugaadha. Amma beekta gaafa Affaar deemnu marfiin nu duuba dhukaa jira. Diinatti. An dhukaasu nu duuba jira. Nuyi marfii dhukaa'u bira dabarre. Adeemsa waraana irratti immoo marfii san bira darbuun dhoowwadha. Maaliif dhoowwa taasiseeti? Nama lola san keessa jiru yookiin immoo nama lola seenu duwwaadha. Maaliif marfiin diinaa garana marfii sanitti dhukaasa? Maaliif diinni bakka marfiin keenya dhukaa'u sanitti? Lafa dhukaa'u sana barbaadetti. Barbaadee dhukaasa. Gaafa marficha akkanatti of duuba naalaa dhukaa'u argu dhaabeessa deemnaan jedheen hiriyaa kee wajjin turre. Inni amma fireenii fi maarshiin harkaa bade. Inni maal sodaatu simu jettee. Sagalee gaafa. Akkasii miti. Inni moggaa 12 marrajaa maandisii meeshaa gurguddaa nama waan baay'ee irra ture hundan baasu. Baradargeetii lakki. Umrii kee waggaa 14 bara 87 waraana galee waggaa 12 bara 99. Akkamitti baate achi keessaa? Nan rukutame. Lolarratti lola shaabee eertiraarratti rukutame. Yaa ta'u malee sanumaan hojjechaa ture garuu haaluma siyaasittii fi dubbiin baddee warra Kamaal wajjin bahu keessa namooti qindaa'ee ture. Haa ta'u malee artii irratti hojjadhaa biyyuma keessatti. Isin deemuun barbaachisu jennaan. Silaa warra isaan wajjin bahuuf ture keessa turte. Gaafa isaan anaa fi Abdulqaadir Mucaa jedhamu. Abdulqaadir Dawuu jedhamu. Mucaa gara Arsii kana. Nandidinii jalqaba televezyiiniin kan sirbi yaadatti. Maaliif waliin baandii makkalaakiyaa keessa afaan Oromoo bakka buunee makkalaakiyaa keessatti sabaaf sablammootiidha. Anaa fi isaatu Oromiif sirbaa ture shirii irratti jechuudha. Jeneraal Nuquun nama. Garuu ani gaafa isaan baanis mucaa sun amaneetti siidhame
an nalli kifatme qoranna baye ture guya sadi kan dabani sikuratu yaw onegno sinjedu rakko baye ture sanuma warqabsi setan baqa kana bodas ke sajirachun qabu kan jedu namotin baye nariyam namotin baye ngafe daman baate den akacharra bordiki yakabachi sen sulultati galte sultan fifne tangale fifne tigalte fifne ture kasuma nam namoti dawal bare akuma nufen obsuma mal beba metadure gwajitya general ta dasa beruje beba kiyesa durao jedde sorsalami clip picture sorsalami bay firasi riya dasre busa bayina karkare ani yukara salsi bare firatu retu mo gafan sigingil tusane bakatte male gingil tus sirida amma gara to kotti dufu kenyatu bagasi gali gara ngare do to kotti wala gare da bakatte yero jil kaba dufe natti natti arte turte are maltu siar sisite duga da namni wan ar agayra wan arge ubata atzi bijeta na dufte wan jiru argite ubatte garu amma nugu anu hamasi ninje ne gafa sanas tafarin bakko mo be etti devien sinjere wala wala ke zabe atobatti devien jere male me kuna ma tsore rakko kam ka sinje da sanna kan nan ke da sa sinje da ni mas jarri ke nge mal zedi namni tokko ijji kun kiya haftish ijji sibira jiru kun ijje keti rakko jiru mal zedi wannan ani barbadu sani no ati demu batte ma karaka ya demu didde ma sammuna ni yadu sani ati yadu didde kotuma yanne kunira koda kanatu nurakiset gantu jedamne gafati worra namutin qindani wan kana wan isan barbadan sani ra wo gorte amantil le jijira amma imma amanti fa masiga ma na magalci mirga qabamiti amanti fe detta manu mirga kiti ma amanti jijire fa sinjedu bar kunim amma kun kesa darbe sirida emmi siyasa mana de garu de dele jechu danda siyasa bita amma ani biya faranjin 20 wagaiduf biya faranjin tin obarester ga gumman nege tadarkam umuri kana geti biya sana ke satti mala nu badde ingilchan ki kadenni mi siyasa ke ntugne ya mantana ma hintugne personally na ma kan ntunne fi biya faranji kana ke satti aba siyasa itamantu mititi diriyu and vertira ya miti ofin vertiru and irofin jetti biya mirga kasi kabajam ke sajirate nama to kumirga samulku maaf kana tamante maaf akastate karande murraman demtu ni jedo so jobuda anis kana fin kan ratte bobba ature so wana kasi kana akuma oromo ta ka artisti oromo tu wantaratti qabsovne hawasa kana kesa hatawo qabno da wante kun ilal chantane da namni karatte fakkate da demu danda dugada kalari nan maddar lalukun ana fakkana timullatu si ifkan birada sirrida namni akuma hubatetti mu amana antawo qabusila kana kana tamanu didamiga mal sete walirato jochu gafa walirato jennu mal sete mirgana ma edeti miti mirgana ma dibati dam namni to kudirqa ma mirga qaba amma biyeta na keso yode karade mu bert bakka galu qabdu wangodu biet wangodu distu yaade bawu qabda nama wana ngode disu abbanu be kagaru mirga kiye mali bakka kana dufu ditte ma bakka kana teechi kanje dukun akuma jette gingilchan gingilcha jira garu summa gingilcha kana simmu mali innumti gingil famo qaba ne gingilcha gingilchus dawto tab dagge foto ta kenya ke suman kenya raga kuma na cinata targa jirtan artisti kenya tafari salale tere lamadunne musal kayngala galgalae anas naga sisige durin jede barani wai sirba ajaibati na atille najiji sirba gaddi se gafa turban to ko yadetina kenna turte sirritan sijaji agar te gafa oji barida jitu sinjajina dukada saganta kenya gujarra sponsor gochun kandu cinada abate brighton motors akasumas busa gonofa oromia balanam tolshe bala umma hawasa kenya rago bararu daf
yero tokkoste baatiniste miseensa ta'uudhaan buusaa gonofaa cinaa dhaabbadhaa isiniin jedhu lakkoofsi bilbila isaanii akkasirratti argaa jirtan kana qalawutti godha tafegamee sirba sana yoo barreessite sirba sama jettee jedhu kana. Sirba kana waggaa 3-4 dura akkamittiin barreesse sirbichi erga barraa'u qabee ture. Akkuma Oromoon alaa dhufee wal simatee wal bira dhaabbatee. Yeroo jijjiiramaa sana? Yeroo jijjiiramaa tokko sirba tokko hin bari useetti kan hin jedhee sirbi tokko argiteetta. Gootota Oromoo hundumaa kaase. Gaafa wal biratti arguu jechuun. Sirbi sun yoo argitee jiraatte warra alaa galanis warra biyya keessa taanis siduwwaan ittiin galchine akka carraa irraa fadhee jiru. Angingilchaadha. Gaafa nu jedhu yaada qeeqa tokko jira keessa na ga'u. Abaluu maal hojjate? Abaluu maal faama? Abaluu kaase? Maachi keessa galchite? Abaluu maa galche? Inni Tigiree wajjin akka nu godhe himti? Abaluu kan jedhu tokko ture. Isa san garumatti qabadhee tanani gaafa immoo xiqqoo an akkana ture sun akkana wal harkaa harkifachuu qabdu. Yaada sanirraa ka'ee finyoo waltiiti osoo walii gallee yoo walii galanii kan alaa galanii walii galuun ofiina faffaca'uun salphin faffaca'uun jalqabaa beekan sanirraa kaasee tan yaadicha barreessee akka carraa ta'ee salaaleen ture yeroo sanii guyyii sun guyyaa 15 keessatti hojjetame osoo jedhee nama kilippii bareedaa sana kilippiis abbuunis akka carraa dhaloo falaluusaa. Jaalatee dafee naaf fute. Abbuu Adaamaatti hojjette. Abbuu Studiyoo. Baay'ee nama aartii Oromoo guddise keessa tokko ati waamte dubbisteetta. Sanirraa ka'eetan yeroo isaan barreesse akka carraa. Sirbi sun baay'ee si dhaggeeffatame. Ammas baay'inaan sirbootiin keenya hin beekamu dhugaa jettee farda gurraacha. Ayyaana warra kilippiidhaan baanuun garuu akka kanaan turre. Kun baay'ee yeroo isaas yeroo bareedaa yeroo isaatii wajjin sirba deemu ture. Keessattuu duraa madaa waaddina odoo jannaa kojii cincaadaa darbina muratti ol deebisi guchii. Guchii sun jecha qabdi anaaf. Aga ammaatti isin immoo nama biraatti isin immoo. Maaliif cincaan aadaa Oromoo keessa jira. Mooratti ol deebisi guchiinis. Maali guchiin? Kanaafan sitti isin immoo waan hin jedhu waan inni itti hin qabu. Afaanuma keetti moo afaan Oromooti? Afaan Oromooti. Afaanuma Oromooti. Deemeen qoratte qaas sirbicha. Waan tokko mooratti deebisi jechuudha. Mooratti deebisi jechuun sa'as ta'uu danda'a. Waan tokko ta'uu danda'a. Oromoon gaafa ciincaa aadaa daddarbatu waan qabu hunda manatti galcheeti. Si galee ayyaana gaafa kabaju. Horii indaaqullee dhiisu gaafa san birraas ta'uu danda'a. Manatti deebiseeti maatii isaa hunda wanna gibbii san keessa bu'u hunda alatti dhiisee ayyaana san hin kabajatu. Sirbi kee jalqabaa makkalaakiyaa keessaa erga dhufte waggaa 2 ture jettee. Sirbi inni jalqabaa maal ture hawaasa wajjin walitti dhufe? Dhugaa jettee. Musgeeriin osoo jiru maali kan albeenii si baachisu. Kafiraa hin hubsanii jechi alagaa namatti jiru. Hin qabna daabona lafee guutatiin kan ijaarame. Ofuma ta'ee bulaa jiraachuu jedhee si ganu warme. Dhugaa jette jeneraal Taaddasaa Birruu aadaan Oromoo baduu osoo nuyi jiru. Sirbi kun siyaasa ta'ee xiqqoo shabna godhaniiru kanaanis siyaasa jedhama akkuma gadhiifameen. Baay'ee si miti kaasan caalaa dabarsineerra. Rabbi haa galatu. Yeroo sulultaa turte sana? Affiffinnee ture lakkeeru sana. Sulultaa turte miti yeroo duraanii? Sululta gaafaati. Shimallis yeroo achitti wal agarree fi sin jira. Sululta kan hin ture maal seeti? Shimallis faa wajjin turtan miti? Shimallis abbaabduu? Gizee jijjiirama faa Irreechaati dhufte san. Abarraa Beekiifaa. Abarraa Beekiifaa hirroota kiyya ture. Garee tokko turte isaan keessaa kan rifeensa gaggabaabaas fiduwaa ture. Siigu si guddachuu dide moo maaliif hin guddatte? Lakki. Isaan afroo turan. Tokko sa'aati sanitti sa'aati qeerrooti.
ani jarsan ture lakka dis amma jarso finjette ana sanad lakki mal matara magar farti mata kam tijarsa dat lakki dis man zuri lamma fa akamishi kurulata jenne tidu ka tamri duka shimane spanam shimedu ka itti tato akame farda itti tane akame gada gudis hagari sanyita de kanan gide male kamishi kurulata jenne abarra begio abarra begi dayin jaladda walin turres lultu stori e waran stori sirbata ko sirbe yero fin cila sana kese ya baye baye alisachin ture ya warana ummata ke midimmal wanje tokko e baye sirba barra ke sakan jalata bu gome gome ajimala ko mogorto gutena di anay nu fakara lagagibi wasan ujatu sinis kesa kesa jajjabisa turtana nafin bilbille male ala techani unda kechani bilbila turra wan siya jaibu kesa e irofin cilasan gaftu ko alkanan ana isa saditanit e mana qallu way kesa dokan fiche mitiasi sulultuma alkanna jesu dufan wan wannin be kun jiru edasan nu sadenu nu barbada turan sifi abarra da fi abarra fi shimalis fan sirbaniti ani mu yau isan ka kasata in beku gorsa fakkata ga eye dikosa na rasu mu eye amma torasani nu barbada ni balbalan ko akwani gibina ni jutu nam ni brana mi kre fata ture ani mu maskoti baneta na ifa ifsede gaf guja citti hawifan rirar da wulasan hawi tazarra hawi tazarra eye kana gote wan si ajaibu kesa amma amma to na yadan achi do kanet romon bajawe qabsurra tur yeshi betta yeshi gojo sululta jelo sa sululta nimbe ira shimalisfa finnet fudatte achi jolesan dosani yerusan jala darbani ani yerusan rakain bak garabirat kodeme ture malevchu warbade tani irumman kenya nusadinu baye cuma ture mana tokko kesa ture mogoronis dingam kesan ture e mogoronis akanat jirenya mana tokko kesa ture nusadinu isin sadam mana tokko turta wali e walin ture okka nasudatu icciti baye netin man mali fi wan mo wayani kesa warana kesa ture gale yi wana kasi shakki tay me ku garu jar garu waluman warbadi walumar rakko ture lubusa maru virusane nyutuna ba nuwase bayina commissioner salamon kamburabi ta jesusu oyi isatte bilbile maliran warbadani malif na barbadam bininke malikanje virusane tinu dakkami mali rakko gudda ture tafra abba jolle ne katate jolle sadi jolle sadi gudda ture tetnoda worra yoter be clip ke ke eye labsinu worra jetu shin takanga fa fi takat ko takamu amma dira mare funal jaja albe masadiq amta eye jolle sadiq amta jolle sadiq amta yoro mucha to korgatu albe moto ko duka dabal eye eye amma albe ma arfa fa bemta mucha arfa fa be kana frafa kana hafti shi wala ma amma murtese kana sin jedu garu bo moto jira albe ma sadafa yoro darbe abc starati media te darbatur angaan to kwala si galetur makina standard disa egate vat na to sponsora goda je esa gale makini was esa baki ya to kujira beta opsi agarako arte mufatini rafad arramale arragar tamale kamboru rabbi bekaneda libimu madrasani rabeta yuga daironi ke baye ture achumatti sina walinde bersini bakkatina arges unduma kaset tafaridaf biiti bitu qabna bakka kana kana twalbeena nama biyetana gaye gudda baye loltuna mature
ammalola makan ratimu dase kombolchat walin turre kanafu badasa adda qamnechatu mastawqana nasama turre ammu masawu mukana namne inni makina argate mali saradu ne de kofa kayede kuris kayete made sibradi bakatu boda waruma bi albeba yebisudu watafi gafa kana stage ratti baame wankwan kuni dubbatame namni gagaye wayi rifatamiti rifannene ida kesiko malifi wonni kun amma sintawede chukiyamiti inta ase chukiyamiti amma mati garu wannan arginjiru jibuti qalabte fakkata makinati jibuti makinan benzila kan gallejere mejere biti risa achitaka qabante biti hay me wanun dafoi me ine nabdi dumane nega tari malto beka wanan madubbanu kana fada gani sadani wammo miti rayat tasbiyati ro sir basir bide sana waya military fatte ko fi asan fatte qawege batte sir bide burti to ko to germany ra wa csr getru eda nori wi gamadde sir baketif ska fasa na sir buke agartu malaka na matirgite sana ana devisa jette furatte ra garu malakichi na matirga me sana bramo garre je to ko ta mali famna tur mal siti namtichi malagne ne dufe yaske na angeles iru makiya andebe na angeles isuma isuma durasimu ani makawna tinimni abalu abalu na nyin qabanni mbe to bayer gesa garu uji ke hara kanatti je wanno je teren baye wa jitte sarate sirba sarate je tere wan jalatte sponsor si gote sponsor bira malak ne sir gamera sir gufi na ngede rakon qabu yo tumuri ga fer gamena bira ngeng gede yela mo kana turetan bilbile ufira wala garra na ngede malak du fer kanu magiddu turban mu malakana turre yaudir qama namotin raya kisa turre akuma gar tu generalunis undu worri debi injiran gafa batu simu warana kisa debi wet jidam te debi undir qa malifan mu ayatanya wan turif artirano jecha turre achi bu ga igranya ra ergeru kutan bo dagara usongale enna dubat injinne okay dirqama ujechun kish duras hawuso makalaka ke durani saka kasi makalaka yarran ye karai amma yoro biyet se barbaduti yoro biyet se barbaduti ojedna wansano jenne awash demne klipi ka garte akata soso se matraye si gabade nokafne male boaranu narate lalte kabate nokafne garu jaksan kitin nokafne gabachu sakanete sagenye isati adema jira romiyu kotumsu kabu elmi romu kapsun romu namni tokotoko bar sicalambe ku arrankanim lultu ke safinchile turi gize kamal galchu fa achi ke sati muan baye nuraga turi saditate afaru romu walinte cha saundandechu sassantu natti dufa mira sanin sitragame mira sanifu jara revenge bawu abdatati oso se debisu wata ni yuwande bituno timfakkato nirande chuba debita sirba soso sirbu bade sirbi gaye gudda qaba midian gaye gudda qaba ya taw sirba sirbe demis daskara dase kara faris demetu kakasi da jechuna kanafu nanne maltu jira namni tokko hotoku waqan bayin oto konis lafan nay namni kenya kana rakonjiru dura takasingile wonne ni yadu sanduwa yo yadu batte and do gongoru danda haftam do gongoru danda kwa kara itfakkate de majira eh namni kara itti amane de mu hundi gari de chumiti gafa do ga wonni yo wali galani sirbu lenche ko
ukasako anigizee ukasu na arginjiru kanafu gafamu waitiko karani barba nesen ragorte gantu makada dala chujir jiru fijrin ofi mana ofi ababeka wansi kunname wana kunname akatibu labatu beka ega finfinne turte finfinne rasululta jiracha turte mitire sulultar ramorga ji jiramne kun ofe sala finfinne tigalu tu qabdu salale tangal sulultar rasalale salale ti achi kabite batre wanu masinje du kanaka rakuma ane fo buleji ki nyen qabani jiracho ndende nyi malifi achi mode bite adama tigal achi mo kamite riyaz mani wanto kunama to kuimbara ta ideta ni mani namni akane na gorede iga ke kesa tu yara ratti yadu man jolle sunu ni majiru akacharra galma ada salale kesat kabinota tu huji gabi woli wisu wana dadda kafa akacharra mo huji sanani duran kabadde durana kafala mani ndai mke guddis acci morra dufani jolle wayi ar wajira abawto asitti bana ma asitti sirbita na angira huji kana duran kabadde ya roje jira masan e gafa bona asitti wannu bana bon biro bana chanture ye robi gafa biro san bana tasani fi huji kabinet acira walitti duf wal rabu ye huji ati duran kabde furate duran ka huji kana ojjacho duran so ojjachanture huji sana no jadde isani mo organisti barbade erge gafa dufani mo simadeera okay undu mo simate ka mali obuleyan kenya gale stadium mit simanne kobisen ran turechu kanu marran do binjal qabamte gafa nageñi sammu ke jeku je ragay mal gulu manake chufate ke sa soket e yala sanin baka mali fi warrana kana godan shin nan be ka kuma ni man be kan jolle sanis kan gara gara ta cha malife amma galu fi danda wanni no jenne sun wantana ni gode sun wokin ole bulay uga ana tu qaba wokin san tu uga qaba ta wala ma jira sirra kanafu sanira an kai adama takaja charra gara adama tigale salali ga faje du esa fiche chu gede fichu ma magale da wato ta dage fito ta kenya ga saganta guja rafron net buwara ka jirtan abdi guda kamna artist Tafari Salale walin saganta kenya sponsor kan no gore busa gonofa oromia bala nam tolche bara umama bala hawasa kenya tidu fu bararu daf arjoma guyatis batitis wandandesen misensa to un nucina da badda sinin jiru akasumas Brighton Motors galata guda kabdu tafega saganta kenya gara golobu jala jirra akam magala adama itibarte bare o asasana bare da aka salale sana ko de waino wa bare da jireni bare da jitti jireni galata rabbit waqa bare fulu durat mo haliyo to daga lafin finnet de bita e ka waqa yobbe be kan isa de romo waqa de be jambo jote prati galte chura jambo re jambo sagai dasale mundu achi wala manjira unde sano jinjirta ye turbaite mo roto koto ko saganta njira gala adama ke tane chira turmatu kanam majal ka bejira ni saganta galgal njira ye saganta njira achira tirmata nirmat ha nirmat mali mangudu marfinga fatu ko guru zafada nago mali wechi sudiko gafida iyi jeto tikko se gurat doche yerodi otto mal sirayen mal kabatel fart wajira bu abuti di wajirta fanye lebar gafin kuni wala ma kesan girabti yen biya kana ada sirbe biya fi sirbe yo akai hala na mijes yo goftanu fitina wami kana bodo wa akai farfadina
Achitti deebite. Gara faarfannaatti deebi'ee jira. Ingaa sirbi. Ingaa sirbi. Biyyaaf sirbite, tokkummaaf sirbite, jaalalaaf sirbite. Ayyaanaaf illee sirbite wanti sirbite hin jiru. Aadaa sirbi. Kana hojii jedhu amma hojii dhiiseera miti si galee. Fedhii kiyya. Fedhiin kee garuu amma kana booddee? Kana booddee fedhiin ani qabu kana. Angoodhu immoo rabbi. Maalif ana Waaqayyo waan baay'ee naa ooleera. Lola keessa na baase. Waggaa 12 umrii meeqaan amma doollo irraa jalqabee Somaalee Ashabbaarii wajjin waan baay'ee dabarse. Garuu naannoo maal isin jechuu barbaadetani fedhiin kiyya waan keessa kiyya jiru kana. Ammatti garuu sirba dhiiseera lakkiin sirbuu. Sirbaa hin jirtu kompiliitilii dhaabdeerta. Hin naamne. Numa sirbita? Numa sirba. Garuu fedhiin kee maachi jira? Fedhiin kee maachi jira. Waaqayyoo waan fedha keetii siif kennu. Amiin. Waan garaa keetii siif kennu. Amiin. Karaa inni barbaade irra si haa buusu. Amiin. Kana baay'ee galatoomi. Ayyee. Sagantaa keenya sumarratti golumna sagantaa sattaa wanti immoo waaqayyo dhagahu wal agarree faarfannaa tokkoon baaddiidhaan si qophaa'aa jirra waan ta'eef nu faarfattaa yookaan. Ergaa qabdaa daawwattoota keenyaaf? Eeyyee. Ani daawwattoota keenya wanneen uummata kiyyaa yookiin obboleeyyan kiyyaa dabarsu wanni haalli biyya keenya keessa ta'aa jiru, haalli Oromiyaan ta'aa jirtu keessattuu salaalee waan amma irra jiru. Waan badaadha jechuu dandeecha tashaatillee miidiyaa irratti dabarsaa turte wal bira haa dhaabbannu. Wal bira haa dhaabbannu walaa qarqaarru namootiin tokko tokko warri keessanis na gaafatan jiru sagalee taana sagalee taadha. Kuni amma ergaan dabarsu kun sagaleedha. Bara haaraa irratti argitee jiraatte kan nageenya caaluun jiru kan jedhu daa'imman kiyya dabaladhee sirbeera. Suni wanta biyyi keenya taa'aa jiru horii yaasee daa'imman xamadee farda luggumee kadhannaa ture kadhannaa san ilaalitan. Kana dursa waan qabnu wal bira haa dhaabbannu. Lammata immoo nageenya haa filannu. Uummanni kun karaa lama karaa sadii miidhamaa jira jechaa jirra. Lama irraa hafeellee tokko noo miidhameera xiqqoo boqonnaa argata. Karaa baay'eedhaan lama irraa hafee yookiin tokko illee boqonnaa argate baay'ee gaariidha. Keessattuu warra nageenyaaf falli fidan warra nageenyaan nageenya godhuu danda'an walaa hubatu. Lammata maal argaa jirra seeti? Namni daa'imman isaa ta'u ijoolleen tokko tokko wanni miidiyaa irratti arginu ibidda kan qabeetu arga. Amma nama gubu. Osoo harkaan hin qabiin harka namaatiin ibidda qabuun gaarii miti. Maa araarri bu'a? Maa nageenya argama? Jennee feesbuuk keenya baay'ifachuuf hojjechuun gaarii miti. Namni reefu dhalate ofuma diddibatee qibaati isaa akkuma nama diddibadhe kana miidiyaa of jala godhee waan tokko murteessee haasa'a. Rakkoo bakka jiru san garuu nabanne dhaqeen hubanne namni waan nyaatu dhabaa jira. Horiin harkaa dhume hin jiru karaarra ba'eeti. Namni duraan mishingaa nyaatu warra mishingaa san dhabeemu. Akka nuyi waan barbaadnu nyaannu miti yookiin immoo alarra taa'anii waan tokko yoo dabarsan. Kaan miti kaayyoon garaagarummaa jiraachuu danda'a. Kan itti citee qabsootti lixe
kayu sa qabateera khara gari sa taw khara bada sa taw fala barbadu jira duga barbadu jira taw danda hinni dubachu danda ha dubatu kessa jira milisa qama cait matasa qama cait chaamani rabulet rakku arget wan ittamani sanit geggesa jira indi kuni dubachu danda banku anu ma nagar ne garu an gadi baye gaftuko agabu olu ndandenye kan rasasa shugute tif clash adabasin benne qabsu ratayi waso way qabsu waso nagenya rat yoqosu natti daga malif gari miti wangun hudandame yomulle amman bekutti garagarumma fi walirratta sawun anachalan kanatu badada kanatu gari dan ummata oromo kana filafidun dando tokode garte tokku malifi annan nanari ajettu sunis gafa ari amina neetu madinata anisa ari esani ciisen bulu karana gati yote egaru karana gati de garri walbiro dabanne garu hagate rakkun ummata kana furamu danda kanafu wala hubannu yo walubanne kara gari de mudandenya yo walinu batin dinafal satilla aradin kara danga romiya kananu gode jinna kara kananu matu bane kara abban basin gandina maradi mai romo yudunu kara kanu fit cufne barabayi fakkanati rakam arrasimmo yunu wali galle yunu gari hasonne namni dogongoru danda dogongora sarra barate karat yonde bine abalu dogongoru raide dogongoru masasani kara walkasa yodemne amma jirtu tanatun warkaba wali galundir kaman gedate kana damsene baye galatomi tafari ulfadu kursa bareda da irga bareda da ga wantan nije ratu wanan dabal ngabu baye galatomi ulfadu ori buli debane aloko dawa toto abda gefoto ta kenya saganta gujja harra artist very sarale wedding kamnu asumarat golam nejira turban saganta bran hamma wal debut nagawa ke nuf jira daicha video gujja harra warabun gulalun kanu cinatura yomis baye sigalate fanna artist tafari horribly ulfadu habtamu atis galatomi waqayyo ne sponsor nu gode qille sabare da akbafannu gargare naga fayyanu kenmo asnuka ef galanni gudda ne safatu nagat